دروس رمضان. Ramadaanni dhufee khayrii hedduun dhufee kottuu as deebi'ee yaa rabbii. دروس رمضان. Ramadaanni Sagantaalee Ramadaanaa wal duraa duubaan isiniif dhiheessina. Nu faana bu'aan afeerraa keenya. Duruusu Ramadaan. Muslimtittii yaa muslimaa dhufte baatiin araaramaa qawwan lolees walii dhiifamaa daddafaa daddafaa ammaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على رسوله وآله، وبعد. Obboleettii Islaamaa، obboleessa kiyya Islaamaa، arra darsii duruusu Ramadaan, darsii Ramadaanaa, darsii jettu darsii takkaffaa barannaa irraan tana. Obboleettii kiyya Islaamaa، obboleettii tiyya, baatiin kabajamtuun, baatiin qaaliin, baatiin akkaan kabajaa qabdu Rabbi biratti fuula nutti as deebitee jirti. Keessummaa Rabbiiti. Nuti akka ummata Musliimaa tokkotti keessummaa nu dhufte kabajuun, keessummaa nu dhufte takka kabajuun aadaa teenyaas amantii teenya. Keessummaan tun ammoo keessummaa Rabbi irraa taate. Namni yoggoo keessummaan itti dhuftu, keessummaan takka yoggoo Rabbi si dhuftu, qaama dhiqatteet, mana tolfattee, namaan natti ol seenu jirattee, huccuu bareedduu kaayyattee bifa saniin eeggatta. Baatiin Ramadaana ammoo inni sirraa eeggattu huccuu diliidhaa ta dursan firraa baastee, huccuu osoo hin ta'in uffata diliidhaa ni beeytaame, uffata yakkaa foormaatiif gootee if qopheessitee akka isiidhaaf if eeydu sirraa barbaaddi. Rabbiin akki nuun jedhu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yaa warra Rabbitti amantan, baatiin Ramadaanaa dirqama isin irratti taatee jirti. Akkuma warra isiniin dura irratti dirqama taate, isin kana irrattis dirqama taatee jirti. Maaliif dirqama taate jennaan, لعلكم تتقون, akka isiniin kun Rabbii keessan eeggattan, Rabbii keessan sodaattanii fi jedhuba Rabbiin. Sodaa Rabbiitirraa harkanna jechuudha. Keessummaan har'aan tana nu dhufte jennu tun maal wanni isiin dhuftuuf yoo jette, keessummaan mana kee dhuftu yookaan wayii sirraa nyaachuu dhufti, yookaan wayii sirraa barbaaduu dhufti, yookaan haajaa wayii akka ati isa baaftuu dhufti, yookaan bakka bultu dhabdee akka ati isii bulchituuf dhufti, yookaan wooma adda addaatiif namni keessummaa tokko nama bira dhufa. Keessummaan tun sanii miti garuu. Keessummaan har'aan tana dhuftu tun tasi badhaasuu dhuftu, format si godhuu dhuftu, dilii teetirraa format kasi gootu, kan yakka keetirra yakka kee sirraa balleessitu, sirraa hayxu, kan ni'ima adda addaa si bira guuttu, kasii fi Rabbii kee wal si jaallachiiftu, ka jiruu tan irratti karaa haa taatu si taasiftu, kan update si gootu, jiruu tee tan irratti ati akka ifaara yoomsitu kasi gootu, keessummaa akkasiiti. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه، ابا سعيد الراديمي رب الرجالة، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي حديث قل كله خيستك جان: من صام رمضان، من صام يوما في سبيل الله، باعد الله بينه وبين النار. Namni karaa Rabbii keessatti soomana tokko soomane jedhan, guyyaa tokko namni soomane karaa Rabbii kana keessa namtichaan soomane, Rabbiin isa fageesse, isaa fi ibidda jahannam jidduu isa fageessa. بذلك اليوم, guyyaa tokkicha soomane saniif jecha, 70 خريفا, amata 70 jaa imaltuu, amata 70 namni deemu siif jahannam adda fagaattan jechuudha. Akkana jechuun siif jahannam akka waliin agarte waliin agarre gooti jechuudha. Oduma soomantu addaan fagaattan, soomana tokkoon addaan fagaattu, lamaan addaan fagaattu, tokkotti amata 70 yoo fagaatte, soomani 30 waggaa soomante meeqa fagaatte duba laale jechuudha. Siifii jahannam jidduu addaan fageessuu irratti gahee guddaa qaba jechuudha. Wanni nuti barbaannu ilmi namaa gara jannataa waan nu dhiyeessuu fi waan ibidda jahannam irraa nu fageessu, waan jibbansa Rabbii irraa nu fageessuu fi gara jaalala Rabbiitti nu dhiyeessuu barbaanna jechuudha. Waan gara jaalala Rabbii si dhiyeessu keessaa takkaan guddoodha Ramadaana Rabbiiti jechuudha. أخرجه النسائي. Hadiisa kana Nasaa'iitu baase. Obboleettii tiyya Islaama, maal hubattaa asirraa? Ramadaanni darajaa gurguddoo akka qabu hubanna jechuudha. Arraan tana Ramadaana kanatti sooman kana fuulachi garagalle jechuudha. Hobaatii 30 Rabbiif jecha fardii soomannu jechuudha. An Abi Hurayrata anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam qaal. Hadiisa abba Abaa Hureyraa irraa deemu keessatti Nabiyyeen Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi akki jedhan: Man saama Ramadaan, namtichaan baatii Ramadaanaa soomane, iimaanan wahtisaaban, Rabbitti amanaa haala taheen, Rabbuma irratti hisaabbataa haala taheen, namtichaan baatii Ramadaanaa soomane, ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi, dilii isaa irraa waan dabre Rabbi isaaf dhiisa jedha. Allahu akbar! Maal qaba Rabbiin keenya dilii guutuu nuu dhiisee? Silaa diliin teenya nuu dhiifamte, koronaallee nurraa bade jechuu dandeenya jechuudha. Dhukkubni kana nu darare kunillee nurraa bade jechuudha. Hundisii sababa dilii teenyaatiin har'a addunyaan akka dararamaa jirti jechuudha. Rabbiin dilii teenya nuu dhiisnaan ammoo, Rabbiin dilii teenya nuu dhiisnaan, yakka keenya nuu dhiisnaan, nuti if yaadannee gara isaatti deebinaan, khalaas jechuudha. Rabbiin akkuma nuti gara isaa deebinu fedha. Wanni biraa kan Rabbiin nurraa fedhu hin jiru jechuudha. Rabbiin Quraanaa yeroo dubbatu, "Maa asaabakum min musiibatin", musiibaa irraa wanni isin tuyxe, "fabimaa kasabat aydiikum", wama harka keessan dalaydeef ija. Waan harka keenya dalaydeef dachii tana balleessaa jira jechuudha. Aayishaadha, "Yaa Aayishaa, wanni ati arraba keetiin jette takkittiin bar bishaan bahar kana booreessiti wanni itti kun osoo laalte" jee Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Osoo bishaan baareen laaqamtee bahar booreessiti jecha kee kun jeen. Nuti ilmi namaa dachii tanarratti badiin dalinu baay'eedha. Gara Rabbii keenyaa deebi'uun ammoo haala jiruuf jireenya duniyaa tanaa fi akiraallee akka nuuf mijaa'u nu taasisa, obboleetittii ta'e Islaamaa jechuudha. Duba man qaama leeylatal qadr, namni halkan Leeylatul Qadri Rabbii isaa dura dhaabbate, halkan Leeylatul Qadrii san arkate, Rabbii isaa dura dhaabbate, iimaanan wahtisaaban, Rabbitti amanaa haala ta'een, Rabbitti hisaabbataa haala ta'een, Rabbuma irratti hisaabbate, "Yaa Rabbi kiyya, siif jechaan salaata, yaa Rabbi kiyya, siif jecha" jedhee Rabbii isaatirratti dhaabbannaa isaatiif dadhabbii isaa Rabbi irratti hisaabbate, غفر له ما تقدم من ذنبه, dilii isaa irraa waan kutte Rabbi isaaf dhiisa jedhan. Obboleetittii ta'e Islaamaa, yeroo ammaan tanaa biyya teenya keessatti akkuma argitan sababa koronaatiin salaanni jummaadha dhaabbatee jira. Hatta masgida Rabbii dhaquullee dhaabbatee jira. Akkanaa yoo Rabbiin rahmata nu godhe malee, Ramadaanaas akkanumatti osuma jennu Ramadaanaas dhabuuf deemna fakkaata. Jechuun Ramadaana keessa salaatul jamaa, akkasuma taraawii walitti deemnee salaatuun san hafuuf deemana fakkaata. Obboleettiitii, yoo Rabbiin rahmata nu godhe, Rabbitti iyyanne immoo, furmaanni addunyaa irra jiru daqiiqaa takka hin ga'u jechuudha. Yoo Rabbi keenyaan ga'anne, yoo nuti "Yaa Rabbi" jennee Rabbitti iyyanne, "Yaa Rabbi keenya, Ramadaana keenya nagayaan nu soomansiisi, nagayaan nagaya addunyaa irra buusi, qabbana buusi" yoo jenne, Rabbiin yeroo gabaabduu keessa qabbana buusuu danda'a jennee yaanna jechuudha. Yoo naaf ati Rabbitti iyyanne, Rabbiin si tokkicha kanaan addunyaa guutuu qabbaneessuu danda'a. Yoo akkas ta'e jechuudha. Kanaaf yoo nufi haalli sun hin mijjaahin obaatii Ramadaana keessa, nuti arrarraa kaanee lubbuu teenya akkuma masgida irraa hafne kanaan hafna moo akkam taana Ramadaana keessa? Yoo hafne manatti hoo maaltu nurraa eeggama? Mana galleenne talisummaa nurraa eeggama? Lakki, akkas nurraa hin eeggamu. Wanni nurraa eeggamu halkan lafaa ol kaanee, ishaa eega salaanne boodaas xiqqoo dhaabbannee lafaa ol kaanee leelii teenya salaatu. Taraawii duraan masgida dheenu san mana keenya salaatu. Bifa sirrii ta'een gara Rabbiitti gaafni akkaan deebinu, gaafni gara Rabbiitti akkaan cinnu, amma if qopheessuun Ramadaanaaf amma. Ramadaana kiyya yoo dubbiin akkamma deemtu kanaan itti fufte maaliin ta'uu qaba? Obboleettii diita Islaamaa, arraan tana biyyi teenya faan hanga biyyoonni gurguddatan kan biraallee nagaya qaban, biyyi teenya faan guyyaa tokko hojii irraa ala ol deebitee taa'uu hin dandeessu. Haasawni keenya osuma deemuu gara nama harkaa deema. Gara darsee keenyaatti hoggaan deebu, obboleettii tiyya, namni halkan Leeylatul Qadrii tokko Rabbii isaa dura dhaabbate, "Yaa Rabbii koo" jee, Rabbiin dilii isaa waan dabre isaaf dhiisa. Waan dabre isaa dhiisuun bar خير من ألف شهر. Waa'ee Leeylatul Qadrii sadarkaa inni qabutti dhufna. "يا حبيبا زارنا في كل عام" jee namtichi walaloo baasu tokko, yaa kana ka'amatuu nu ziyaaru. مرحبا أهلا وسهلا بالصيام, bakka nagaan dhufte, bakka bareedduu dhufte, bakka namatti toltu dhufte, si qeebaluuf bakka sii qophooytu dhufte. Bakki namatti toltu eessani beekta? Yoo bakki itti dhaqan san qophooytu taate, namni itti dhaqan san namatti dhufuuf gammadaa ta'e, namatti dhufu saniif qophaawaa ta'e. Baatiin Ramadaanaa keessummaa jabduudha. Keessummaa wahiin deemtu, ta harka qullaan deemne, keessummaa harka qullaa deemtuu miti. Keessummaan fayyaan deemtu, keessummaan nagayaan deemtu, keessummaan sababa gurguddaan deemtu, Keessummaan rabbi dura si milkeessuu deemtu hoggaa sitti ol seente akka itti qeebaltu kam akka ta'uu qabu kanaan murteessaadha jechuudha. Marhaban jechuun bakka gaarii dhufte jechuun bakka namni si qeebalu jiru dhufte jechuudha. Laata mana keenya yeroo ramadaanni dhufee nu seenu bakka namni isa qeebalu jiru jira. Qalbii teenya keessa hoggaa ramadaanni dhundu seenu qalbii teenya keessatti bakka qophiin isaa jirtu dhufee laata. Waa hongahee waa kasaare namni baatiin ramadaanaa isarra dhufte rabbiin dilii isaa isaaf hin dhiisin. Kanaaf qophii nu feesisa jechuudha. Ramadaana keenyaaf qophaa'uu nu feesisa jechuudha. Ramadaana keenyatti qophooyne, qalbii teenyatti qophooysine, guyyaa dura seenurraa eegalee hanga dhumaatti maaliin godhuu qabaa lubbuu keenya gaafannee waan godhuu qabnu san pilaan. Addunyaa tanarra walii bakka ga'u hundi waan pilaanaan deemu. Pilaana guyyaa soddommanii osoo guyyaan kan hin dhufne dura lafa kaayachuudha jechuudha. Obboleettiitii, rakkoo hedduu qabdaa bara. Waa hedduu si dhaabbataa bara. Irra kasaaraan irra hongoon gaafa ni beekta. Gaafa hiree rabbi sii kannee ati ittiin fayyadamin ituma. Obboleettiitii islaama, waa hedduu rakkattaa bara. Waa hedduu si dhaabbataa bara. Quuqaa hedduu si jiraa bara. Ifa gartee beekta. Kasaaraan guddaa yoo atiif hin arkin ituma. Ifa gartee pilaana kana rabbiin sii kaaye kanarratti deemtee pilaanatti kaayyattee guyyaa ramadaanaa keessatti du'aa hangana godhachuun qaba. Quraana hoggu hanganaan buusuu qaba. Rabbi kiyyaa hojii hariiroo akkanaatiin ummachuu qaba. Hariiroo ta'e rabbii hojii tolfachuun ammaan tana eega rabbiin dilii isiniif hin araaram baatii ramadaanaa keessa jira kadhachuu qabu eenyu. Nama bira jiruuf araarama hundaaf miti du'a. Nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi guyyaa tokko minbara irra ol kore, gabbu'a ol kora, gabbu'a, waa kasaaree waa hongahee jira, ni rifata. Sahabaan ridwaanullaahi alayhim, yaa ergamaa rabbii, maali, eenyuma namni hongahee salphate, namni ati akkana jettuun waa kasaaree waa dachii tanarratti hamtuun isa mudatte, eenyuma namni ati akkana jettuun yaa ergamaa rabbii jennaan, tokko nama haadha abbaa isaa rabbi isaaf kenne, haadha abbaa isaa isaaf jiraachise, isaanirraa du'aayin fudhatee saniin hin milkaahin, tokko nama baatiin ramadaanaa isarra dhufte osoo bu'aa irraan buufatin baatiin ramadaanaa biraa kutte, waa hongahee waa kasaaree jedhan. Rabbiin warra kasaaree warra hongahee irraa nun taasisin isiniin jenna. Hedduu galatoomaa. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Darsiin keenya irraa kana fakkaata.